Ani miskiinummaan qabu. Miskiinummaan takeeshaatii miti bara. Miskiinummaa sammuutu nama godda'a malee miskiinummaan keeshaa baruu Rabbiin fidee si bira guuta. Tanaaf. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadhaa isiniin jecha. Egaa irraas deebi'ee, egaa maaliin deebi'ee jechuun keessan hin oolamu. Egaa waniin hin deebi'een, dhiyeenya kana egaa akkuma beektan miidiyaa kanarra waan adda addaa deemaa jira. Amma gabaabumatti wanniin godhuuf dhufe, Ilillituu akkuma beektan manna duniyaatuu dhufteeti, akkaan viidiyoo isaanii ilaaletti achi teessee, kun amala hin qabu, tanaaf hin dhiisee maarree jettee na hamatte. An tanaaf tana jidduu mana duniyaatuuf dhaqeetiin maal isiniin jettee yaada isaanii waan isaan wajji haasawan keessa baruuf deemu, osoo isaan hin beekne kaniin waan takka hin jenneen kaameeraa dhoyfadhee suutatti akkasitti waan isiin jetteen, waan isii wajji haasoyte adda baafachuuf deema. Egaa hanga dhumaatti na hordofaa, na faana turaa, galatoomaa, naaf jiraadha. Egaa akkuma reefu isiniin jeetti mana Duniyaa Tuubiin jira. Duniyaa Tuub qaadhimaan tiyya yookaan Ilillii Tuub as dhuftee na arrabsite jeetiin asitti waan ajaa'ibaa irra dalaguuf deema. Na faana turaa hanga xumuraatti. Hosseen qaamaa langareefu gamasuma jirtaati. An gamasii shaayii dhaabee seekutti hin jiru isa. Kottaa yoo asmee. Maal taate? Hawkaa gamasi qamaan. Wayii si gaafachuu fedhe xiqqoo. Dastuu noo. Dastuu yaamu. Halaas. Dhuftee isiinuma kottaa. Akkamii? Ijoollee. Nagaa fayyaa. Odeessi. Ijoolleen nagaa. Ijoollee nagaa. Maal eessa badde isa? Yoo sana sana gargaaree. Yoo tana beekaatiin hafe. Maali? Maaltu si hambise? Wayiin daddagee. Maal dhageesse? Waniin dhageetuun dhugaa deema. Maali? Maaltu jira? Akkam jeekaan sitti himu natti ulfaata. Ifi nagee qabdanii isin. Nagee qabna alhamdulillah. Abdiis ijoolleenis. Nama nagee qabna. Abdii eessa jiramu? Abdiin wantoota dalagaa irraa galee mana keessee jira. Silaa abdii irratti hin dubbachuu fedhaa hoo? Maal dubbadhu? Habar tanaa fi nama keessa seenuu sodaadhe. Laacha namaa jiraate namatti dubbadhu irraa dubbachuu feete. Sii fi isiinis waa'een isinirra dhaga'ee dhufee maaliifi na tuttuqxan isin? Akkam jennes ta'e? Lakki, an nama keessaniif hin ta'a. Nama keessaniif hin bira ta'a. Akkasuma ree ammas. Akkasii miti. Akkam ree? Hogguun isin bira jiru nama keessanii ani. Namuma kanaa nasiiba namaa hin qabu. Akkam nasiiba namaa qabu? Namni an kiyya je'ee fitti qabu maxxanfadhu hundi nagana. Waan hin ta'eef hin beeku. Namni biraa si agaru malee nuti sin ganne gaarichaas keenya maal taate? Nuti kamii si ganna yaanii? Maal taate irra immoo? Amma an namarraa Biraatti yaattee dhufte hoo? An namarraayis wayiin dhaga'ee. Maal dhageesse? San gubbaanis waaniin ifiif dhaga'een qabaa. Wanni inni namarraa dhaga'e san viidiyoo keessan ka asitti daleeydan san keessatti dhageetiin mirkaneeffadhu, inni tun dhugaadha. Maal dhageesse iyyuu? Wanti inni dhaga'e muciyyoo ilillii san gartee naaf muciyyoo isa waliin feenu. Sa magaalaan guutuun ilillii ilillii numa jetti. Tan nurraa dhiiftoo isa. Gonfa dhoo nurraa dhiiftee. Lakkii, muciyyoon san isin biratti na tuqxe. Dhugaa dubbachuuf ani isin bira niin tuqama jee yaadu. An nama isin tuqu. An namaan takka nama kiyya jee itti hidhadhe. Dhugumaan hin fadhu. Isiin si xuyxe jechaa nan deebisee kan agarree duba. Lakkii, na tuqxe jirtaa, namaan naa hime. Sin xuyne. Hayyee. Akkamittiin si tuqe? Akkaan sin jee namarraa hin dhaga'ee, ani dhugaa dubbachuuf naaf beekaa, irra guddaan saahiboonni kiyya. Warri YouTube waliin daleenus naaf beekan. Na jiifa garaan kiyya. Waan hin dubbadhu nama biraan dubbadhu. Hin hambifadhu. Namni garuu hammeenyeen na fudhata. Waan inni isa bira dubbadhu kana nin jarjara, ammas dhugaadhaa butteen qaba. Amma ati warri duniyaatu keenya jetteetitti ol deemta. Isaan nama hundaa hojii si hamatanii. Hatta abdii feetaa minaan jedhan, abdii si hamatanaan jedhan. Amma ilillituuf as dhuftee hoggaa isin bira na hamattu, an dhiira, ilillituu waan na caaltuun hin qabdu an jenna. Cinaa feetuun geessu. Ani ilillituu dhuga barbaaddaami naa hun baaftu an. Isiin ammaan tana xarraq jettee maal jettee Amma gara nama bisirraa hambisee hunjaa'u. Sammuu tiyyaa waa na beeka. Ani kishitti haajaan qabu. Kisha ani boruu na Rabbiin boruu fidee addunyaa na bira guutetti hin beeka. Ammallee alhamdulillah waan hin dhabe hin qabu. As teessee dastuu dumaashii tiyya sanatti illee isin bira jirti, isii illee anillee viidiyoo irratti gunar. Amma akka tasaatiin osoo karaa deemuu dadhabee ol gore ani. Dubbii ofirraa hin baasaa jee qabachuu hin danda'u na beektan. Waan na keessa jiru ofirraa hin baasaa Yoo jeetiin baafatte irra wayya. Waliin jiraannu qaamuma guutuu waliin jiraanna jeetiin si dhufe duniyaa. Maal rakkoo qabda? Dhugaan siima. Isaa Wanni kun dachaas, isaa dachaas kanii fi ililliin arrabsitu. Kan hin deengadda Ana, keessatti igzee isin dachaas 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 amalan qabu maarra igzee ittiin tolnu irraa hojjeeni sababa dachaasimi. Amala naatu hin qabne moo isiitu hin qabne mee duniyaa? Ama isin kaa ifin agartu abbaan ifin arguu jedhanii bara amalan qabu sanee jechaan dhiise miskiinummaa jecha hin dhiifne itti era. Dhagayi. Ani biyya namaa keessaan jira wayii siima. Ani makiinaa qorortoo namni asi bitatee yaa'uun tana bitachuu dadhabeetii miti. Biyya namaa keessaan jira. Osoo addunyaan dhuftee kenna bira guuttee illee hin bitadhu. Ni qabdaa harka keetti alhamdulillah ji. Kanaaf- Miskiinummaa agabuu bulteef hin qabdu. Amma isiin ana wanni na dhiifteef Nama jaarsa kana irraayis quufan qabu jiru isiin jechuun ni beekta. Siinillee. Anaan jaalannaan isarraa illee quufan qabu. Si isallee hin dhiisuu jaalaltirraa na qabnaan. Isiin nama jaalatte wayiin tuuyxeetuma akka kara si garagalfachuu. Wanni mana kiyyaatti ari'eef maal? Fatiyaalleen dhuftee na gaafattee jirti, akkamitti intalti tun mana keetii dhuftee na arrabsite. Bar daawwattoonni kiyya komantii seen ilaali mee na jala. Akkasuma koomantii kiyya jalaa seentan. Way ni arrabsanii ni arrabsanii. Baalageen arrafam ani gaa'e ardheen Hattaa baarillee arrabsu jiran. Dheengadda mixmixaan dibeemi yoonan shaaraa irratti askaraan isii baadilee magaalaa sanaa keessaan baafachiisin duniyaan maal jette? Amma nama hedduutu magaalaa san keessaa baafachiisaadha jechuu jira. Anaa baafachiisee isin garsiisa. Amma namni kun Anaa baafachiisee isin garsiisa. Bikka isin deemtu jalaa nafuu anaa baasee baasa baasee isin garsiisa. Oromoon Hai, dhageessaa. Duba Oromoon ati maal taatee si arrabsiti mee? Sa'ani bar ani amala hammaataa dachaas tanaafin dhiisee ani nama hin taane hojii waliin galu. An nama beekaa hojii Isiinuu nama ta'uu miti. An nama hayyuu nama Isiinuu beekaa gudee hojii amma walii gala malee isiinuu isa siinuu mallee. Isiinuu sii malle. Irra guddaan nama akkas jaala. Siinuu malle. Waan rabbi sirraa Dhiiraa hambisee baratti. dhaga'i, waan rabbi sirraa hambiseef hin beektu. Mucaa du'aa'ii qabda. Ilillitti hin deebi'in. Wallaahi komantii tiyya seenee yoo laaltee na jala ol qabdee waan ajaa'ibaa argatta. Ammaan baga wanni kun dhuftee'u amma duraan takkitti muciyyoo tan afimee akkanatti hin darbu wal jaalachuu turre waa hedduu waliin dabarsine jeetiin ni hindeeffadhallee jee qalbii keessa Hin deebi'e. deeffatin. Ani hin deeffatin. Amma haareetti gun dhiqee komantii tiyyaa fi komantii yuutuubii keessa naa kennaniif kana hunda laalu if booda deebiitiin akkamittiin akkas jee jecha san sheenayo jechuu kiyya. Waan deebisan bira kuttee jirti ishiin. An san gubbaan isii gabaabumatti asin na arrabsuu dhiisii manuma kanaa akkasitti hin dhufneet. An balbaluma kiyyaan baatu. Eh. Balbala mana kiyyaan baatu. Maalitti isin beeyti? Duraanis narraan isin bartee bara. Waliin beeku. Eenyu ishee as Areetiin jira. Geelummaan siiti duraanuu sirraa baree saahibummaan si saana raaftu jee areetiin jira. Waan si ajaa'ibu namni niin ani isii qofaa mi bara nama hedduun tamanuu jira. Namni niin ani waa barsiisee wayitti as baase hundi dura ana gana. Kheyrumaaf. Dhagayi. Kheyrumaaf. Barbareen abbaan dhaabe jala. Abbaa Abbuma gubdii. gubdii jala. Dibichi abbaa nyaachise. Abbuma nyaachise ajjeesaa jala nyaatee. Kanaaf ani ililliin ani dhiira. Ani dhugaan siimaa dhiira. Ani miskiinummaan qabu. Miskiinummaan takeeshaatii miti bara. Miskiinummaa sammuutu nama godda'a malee miskiinummaan keeshaa boruu Rabbiin fidee si bira guuta. Tanaaf waan deemtee Alhamdulillah jimmallee. Bar waan deemtee ganda keessa deemtee na haasoytuuf hin jirtu, bakka hundatti na haasoytu jedhanii. Saniifuu an wanni inni ganda keessan kan inni dhufe isinirraa Ani ka fagaachuu hin danda'u. isiin hin haasoyne sin xuyne akka maqaa kee hin kaafne wallahi namayyuu na beekaan tuqaa ta'eeti sin jiru intal jachaas ni hurkattaayii dheengaddaa bilaa si goonee irra dachaas garagaru godhe san hundaa'u isiin maal si godhee dachaas amartii baasee fidiin jiraa amartii sii baasee hin agarre intal kijibdu jennaan akkaan haflaa akkaan godhee amartii baasuuf barbaaddaa naan jette. Na kasaarsistee bara. Waa Ammallee hin kasaarre. Waa meeqan na kasaarste silaa gama siitiin kasaare. Hin kasaarre ammallee. Garuu Isiin dubbii jennaan dhuguma akkuma isiin dachaas nama biraan na irra jaalatee son nama biraallee hin jaalanne haflaa ta'e isii daranii as baafnee sii goona. Sa dhalaa meeqaatu mee wayiin siimaa dhalaa meeqaatu na barbaadu jira. Dhalaan tun ta ifii si barbaaddu ni beeka. Ta ati laallattuun sii ta'a malee. Amma ani dhalaa meeqaatu bakka sii naa sii bu'a. As keessaayis bakka biraatii illee. An tafeete siin fidu ta'e sii caaltu. An amma dhalumaa osoo basiittiin jibbe mee wayin siima. Garuu hin beeku gaa booda keessa wanna malee dhalammaan akkana yaadu tunuu eeguma hudduu keessa hin qabne. Bineensa jeetii yaada. Dhugaan si maarra guddaan. Yaani barri gizee takka irratti akka isaa nama jiila nama An amma jiil an amma jiileetiin jira ammoo hogguunii fi deemtee na tuttuuytu. Garaan na dadhabeetiin. Si tuquu ittiin dhiisu ati almu jannaa biratti illee na arrabsiti tana xiqqisho takka illee hin yaadin. Anarra dhiisi. Isii immoo akka magaalaa sanaa kana keessaa mushbaara heerumuu dhiisi. Magaalaa sanaa kana keessaa baaftu anaa isii godhuu ta'a. Bara an amma inumaatu yoonii fi fatiyaatu gurbaa kana harka harka qabee amma yoonii fi. Niin taaf isiis. Isiin maal dhuftee duniya mana keetti galteettee na gaafattiimi. Wannuma isiin dhiirumaa nurra baafte. Isiin si gaafattee? Dhiirumaa nurra baafte wahuma nama hunda akkana isiin na ayyameetti isiin nu ayyamtee jirta maaltu si lolchiisee naan jette illi wahuma dura deemtee taanii sayyamtee fi taraa sayyamtee fi dhiira nurra baaftu isiin nurra balleessee isiin mataa isiitu gaafii qabdi. Ani fatiyaa hundi Mee isin dhalaan dhiiraa nurra balleessite isiin mafatee mataa isin mee dhalaan yuutuubaroonni jechuudha. Magaalaa tana keessa hedduudha ijoolleen teenya. Yuutuubaroonni wal tahaatii dhiirumaa isinii nurra baasee ja'a ni qaba. Fatiyaan nama bareeda, nama barbaadama, nama sammuu qabu. Isiin tun dhuguma akkuma amma teette rabbi rahmataa godhuuf obboleettii teenya tadiin gada duutees isiitu hayyame dhugumaan hayyamteefi beeka waan qabaasan fa'a. Hayyamte taraa isiin na hayyame itti. Rabbumaatu hin ji'inii ammas tanaa isiin na hayyame Fatiyaa rakkoo tana qabaa Fatiyaa gaafadha. Ni gaafadha. Kanaaf. Nin gaafadha hayyamaa yakka isiin gootee fi intala tana hayyamtee dhiira nurra baaftee dhiira Fatiyaanuu hayyamtee numetti shariyaan afur hayyamte Fatiyaanuu akkasitti hayyamteeti isinoo maa nuun hayyamne tamana jirtuu shakkii nuuf fiddee nuti dhiirti. Ammoo wayiin dhadhagee bara. Maal dhageessa? Akkanaan bara nin kun nama gaarii bara. Waan hin dhadhagee ni beektaa? Dhalaalee takkaatu isii barbaadu jira. Osoo isiin nun beeyne karaa irraa meeysinaa. Ililli gaa. Hin dhiisu dhuguma ka anuu. Dhalaa kan. Nutuu hin dhiisu. An jala hordofuttiin jira. Anuu hin dhiisu mataa kiyya. Nutuu hin dhiisu. Ani ta qorii wajji nyaatte tanaa bikka hinaaffaa bikka jaarsaa tan irratti hin dhiisu. Laala Duniyaa dura ati akkasii jee daawwattoonni kiyya hundi duniyaa ati kamitti ustee naan jechu jiran. Ani hin dhiisu gaa baasa baaseetiin si garsiisu ta'a. Namni hundi aalamni haa arku aalamni hundi haa arku fatana nama hundaa taati. Yaaboo akkasii mee dhagaa. Oromoon akkeetti nama dhiiga si obaase aanan obaasee. Waan irratti jaanii qaba. An amma Bikka yaa hinaaffaa maatii. irratti anan abbaa fedhe hin beeku ni beekta. Yaa maatii gorsa malee an amma nama isinillee yoon arke irraa hin dhorkuu fadha. Tiyyaan Sababa kiyyaaf laala amma irra guddaan sababa dubbiin kiyyatu ni aarsiti. gorsa Nama. gorsa irraan daleeytu. Kana jalaa fuudhe kabiraatiin kana jalaa micoo tana fuudhee gara galchee maal godhe namaan akka gaarii jaalladhu. Kanin obboleessa kiyya jee eegalu. Kanin obboleeyyin kiyyarra isa jaalladhu. Bahar Sufiyaan. Bahar Sufiyaan jechuun ana jechuudha. Akkasuma. Akkasi beekti magaalaalleen. Akkasuma beekama. Amma kanaaf nama san isin ni heerumattee deemti naafi baar obboleeyyanii isa kana asirraa baafachiif isii tana as keessaa baafachiifnaa ijoollee tana waliin fixxu jirtii jedhaniiti dhalaan dubbatti jedhanii dhalaa san irra gaheetiin jira qoradheetiin irraa dhorkaan gama kiyyaan akka hamtuun hin dalagamne yamanuma kanaa maqaa abbata ni beektanii isin Amma badee bara. Yaman akkitti maqaan badu Akkam bannee naa godha gaa narra dhiisin sin jeessa. Yaman akkitti maqaan badu yoo sa dubbii teenya tanarraa dubbiin taate arraan tana ilillii magaalaa biyya namaa keessa jira. Dhalaa meeqaatu ablee fudhatee deema. Dhalaa meeqaa barbaree fudhatee karaarra namaa dhaabbata. Aywa. Nin beeka. Yoo arra miciyoo tan as keessa miidhan maqaan keenya guutuu yuutuubaroonni ni tuqama. Tuqame. Nuti artistoota jedhanii nu eeggatan. Nuti artistiif hin beeknu malee namni artistiin nu beeka. Yoonii fi maqaan hamaan dalagame nutiif nu gaarii jechuu keenya. An ammallee dhalaa san qoradheetiin isiirraa dhorkaa isin ammoo fatiyaa gorsaa akka gartee hayyama isiif hin kenninee dirqiin jaarsi irratti hin fuune godhaa. Yaani isiin yoo hayyama kenniteef yaani dhalumaa irrattuu balleessitee jaarsa namaa balleessitee yaani namni akkamitti yaani famanee bulaa'u. Wanta qonni baabanii. Yaani akkuma itti famanee buluu hin qabdu kaa. Yaani badiin tun tasiitii maal namarratti eegdii tasiitii badiin. Ani uumama dhiira Badiin nurra taphatee baasee. Badiin tasiitii ee. Kaaniif sayyamtetti dhalaa nama ta biraatis gara barfatee annuu fayyamte numa itti ittuma dheeyte. Eega. Lakki bara amma bifa kanatti yoo isin himaa bifa kana waan dhufu ta'u magaalaa kana keessatti atiis dubbiin tee tanuma reefootti sani atis ganaadha dhalaan dhuftee fatiyaanuu hayyamtee fi jirti Atis nu hayyamii. atis nu hayyamii abdi Ani hin dhaga'u. Masaanuu sii taayattee gana si dhufti dhalaan. Amma saanuu mi obboleettii tiyya dhugaa dubbachuudhaaf obboleettii tiyya taniin garaa takka keessaa hojii dagartee mi sanuu amanee bikka jaarsaa fuulan kan nuuf akka maraa lala. Fuulan kan nuuf mush nama biraa fidee mana naquu dhiisi. Obboleettii tiyyaafuu fuulan kan nuun. Gaafa isin jaarsa kiyya akkasii laaltan guyyaa lammaffaa ala baasee shaaraa irratti bikka jaarsa sabaa tana bira hin jirtu. Eeruman inni Akkasuma takku gaa jaarsatti yaanii jaarsa safaaxaan hin jiru. Hin jirtu bika jaarsaatti eerume jaarsi takku. Baharis manarraa baafte jedhan ammayii. Haa baaftu. Isiis manarraa baafte jedhanii jarri beeyta amma guun alama wajjiranii makeenaa keessa galaas ni jedhanii Baharii tanallee garaan na dadhabee. Ishii baar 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 alla. Silaa namni jidduu Kabajaa akkamitti tana jala deemee kabajaa biraa silaa isii tana ofirraa dhiisee Inni haadha ilmoo isaa dhiisee akkamitti yaanii harmallaa haadha jedhu. ilmaanii Wayitti godhatteera. Ee wayitti godhe. Bilaashii miti. Bar waa bilaashii miti. Waa bilaashii miti. Arrallee barullee sagal kurnaffaa baareetti bar. Sagal naaf itti kurnaffaa kanneen keessaa marata baar naan jette. Dhalaan ajjeesuu ta'e magaalaa tana keessatti Nama dhiisii waa isii. Walaa dhalaan ajjeesuu ta'e. Isiin dhiini sii dhiiga saree taan siin jee magaalaa sanaa keessa mee maal jette jigaa. Bara anamma tuttusaa edaan dhagee yoo nuti isii magaalaa tanaan baafachiisin yoo isii lubbuun as keessa jiraatta janiiti kakataa jiran. Nameettu itti ol ta'e. Kanaaf Ani ta duraan garaa harka tokko wajji nyaanne eega isiin tanaan dhufte anillee bala hunumaan jette wajjumaan itti tumsa. Hanqan takka nam takka irraa dhorkuun ta'a wajjin itti tumsee kophee malee isii baafachiisu taas keessa arguuf ta'isa. Isiin tanuma kophee Ifii malee ammaan tana. baafachiisanii. Ifi ammaan tana wani nin dhagee kijibaa jechuure. Kijiboon takka. Tanuma viidiyoo sani malee. Ta viidiyoo sani malee kijibaa. Amala hin qabdu maarree kayyee. La isiin na biratti uyxeetiin sila ani si akka isin si arrabsitu godha. Laa isiinis kaa xuxuqu jirti isayi. Xuxuquu bari isiin. Eekaa. Ee haa isa arrabsu jirti yaanii maal irraa Isiin bar dhaabbattee wanni arrabsitu isiin jirti irra dhaabattee arrabsu ol biyeetiin nama jaalataa baariitu kana godhee jetteeti yaani haa isiin hinaafumaa sanaati. Isiin ana bar maqaan itti hirkatti iyyuu bara ana dhufuudhaafi. Duniyaa teenya. Anilleen ka viidiyoo san malee ammoo niin shakkii micoon tun bakka hedduu na tuqaa jirti. Ganaa anammoo niin siddaamu. Miciyyoo tanaa itti naman dhabin. Ana arii firraa isii. An amma isiniin jaaladha. Jaarsa yoo nan obboleessa kiyya dhugaan siin hima. Firraa arii. Akkumaan ijumaan baay'ee ilaaluun abdii ilaalaan. Akkasuma malee. Kanaafuu balbala mana kana hin bahin. Fatii ani sitti aarti lama dedeebite. Ani Fatiyaa bari himeef hin jira. Isiin tun yoo balbala kiyya baate dhugumaan natti aare ani isii firraa ariitiin jira. Isii jettee naati wal hin dhabnu jeetti himeetiin jira. Sanumaafuu kai gabas dhayineeti shaayii duynaa qamoo jira. Keessummaan mana jirti. Kai mee ansi Yallaa. dhalaa usmee dhalaa na biratti akkam si arrabsitiyu na aarsite yoo ati mee duniyaa biratti dhalaan na arrabsite jettee xiqqishoollee adda. An bakkaan dhagee hunda yoonii fi isii akkana dhagee garatti hambifachuu irra dhaqeetumaan akkanuma isin gaafadha. Aati na gaafachuun rakkoon qabdu ani har'allee borullee na bira sin xuyxu. Cinaa keetuun geessu baalagee. Galatoon. Baalageen kai gabas Kai, dhaqee kai. shaayii dhayineeti. Inni dhufa.